bulallam rebu hojii dhaabuu kan dhufnummoo isinirra caallee utuu hin ta'in dabaree dhugee nyaannu mee dabareen isin qaqqabu. Haleluuyaa. Dabaree wal argaa fuunee hojii Waaqayyo hojjenna. Bor isin hojjettu har'as hojjechaa jiru. Hafuurri qulqulluun hunduma keessan keessa jira. Sagana namni amantamee Waaqayyo galata fidaa. Hafuurri kun immoo akkuma buleessa keenya dubbate karaa buleessa keenya Waaqayyo dubbataa oole hafuurri kun hafuura nagaa. Hafuura jaalalaa. Hafuura tokkummaa. Kanaaf Waaqayyo guddifnee galateeffannaa baga nagaa taatan nagaan isiniif haa ta'u. Baga nagaa taatan mee namoonni nagaa taatan. Haleluuyaa. Waaqayyo galanna ta'u baga nagaa taatanii hin waaqessina Waaqayyoon Waaqayyo keenya mootichatti dhiyaanneetu gabaafannaa.
Ulfaatu galanni